Wanta baay'ee nama gaddisiisa jechuudha. Wanti magaalaa nagamtee keessatti darbu. Gocha gaddisiisaa, gocha nama jibbisiisu tokko egaa argineerra Wallaggaa lixa keessa jechuudha. Gochi kun egaa dubartoota kanarratti raawwatame wanta nama gaddisiisudha. Viidiyoon isaa jira garuu akka ilaaltanii barbaadu. Kanaafuu maal gochuu qabdu seetani amma Oromiffa koof ifa manaa godhaa. Amma hin danda'e garuu Oromiffaan viidiyoo kana hojjechuu wanta hin barbaadeef. Ijoolleen kun yookiin ringitoon qannas yookiin duubata inni naqin immoo yoo ta'u baate immoo bakka hin da'u. Jirtu rakkiloo miti adda sababaaf miti waldaa keessadha jedhee dhuguma waldaa keessatti namoo al tokko tokko mudataa jechuudha kilaaskaalii sirbaa namoonni bantanii jechuudha. Waldaa keessaa rakkiloo miti kan isin dhuftan dhuguma adda sababaaf miti kan isin dhuftan waldaadha waan ta'eef. Diddanii dullaadhaan gara jannataatti si nuufnaa jechuudha kanaa bulle. Chao. Otoo akkas ta'e maa gaarii ta'e dhugaatu akkas ta'eeti gaarii ta'e bara tokko lubni. Bal'aansa harkaan akkas godhanii jiru jedhama. Wangeelaa lallabuu ba'aniitu konfiraansiidhaaf waamanii baadiyyaa. Shaaloom qulqulloota nagaan waaqayyoo bakka jirtan hundumaatti isiniif haa baay'atu. Kun yuutiib chaanalii boonsaa addisuu guuteeti. Haaraa yoo ta'an sabiskaayib gochuudhaan maatii keenyatti dabalama. Viidiyoon nuti yeroo yerootti gadhiisnu dafanii akka isin gahaniif mallattoo bilii banaa gochuu hin dagatana. Haras viidiyoo riyaakshinii kan biraatiin deebinee dhufne jirra hordoftoota keenyaa viidiyoo riyaakshinii. Har'aa keessattis taatee magaalaa naqamtee keessatti ta'ee fi guddiddii ijoollee dhiiraa 10 ol ta'anii shamarran 12 irratti guddiddii raawwatan maaltu akka raawwatamee fi haalichi amma maalirraa akka jiru isin hubachiisna. Kan biraan immoo viidiyoo barsiisoo ta'anii fi ergaa adda addaa dabarsanii qabanii dhiyaannee jirra gaxumura sagantaa keenyaatti waliin turanaa fi irra keenya jaalalaati. Viidiyoo keenya darbee keessatti gaaffii macaafa qulqulluu tokko isin gaafannee turre. Innis jalqaba Addaamiif Hewaanii eessa jiraachaa turan kan jedhudha. Deebiin isaa baay'ee geessan argataniitu iddoo Eedan jedhamudha. Deebii isaa warri argatanii galatoomaa isiniin jenna. Har'as gaaffii kan biraa qabanii dhufne jirra. Eessas comment section irratti nu barreessuu hin dagatina. Gaaffii baay'ee salphaadha. Kutaan macaafaa kitaaba qulqulluu inni jalqabaa maal jedhama? Irraan deebi'a. Kutaan macaafaa kitaaba qulqulluu inni jalqabaa maal jedhama? Deebii keessan comment section irra nuuf qaba. Itti aansuudhaan luqqisii torbee kanaa jedhee kanaan isiniif ergu keessaa tokko. Tokkoffaa gara warra Qorintos boqonnaa 6 lakkoofsa 18 kaasee akkas jedha. Halalummaa baqadhaa. Namni cubbuu hojjetu keessaa warri kaan hundinuu dhagna namaa hin tuqan. Namni halaleen garuu dhagna isaatti cubbuu hojjeta. Dhagni keessan mana qulqullummaa hafuura qulqulluu isa isin keessa jiru ta'uu isaa hin beektaniire. Hafuura kanas Waaqayyo biraa argattan. Mana qulqullummaa hafuura isaas erga taatanii isin kan ofii keessanii miti. Waaqayyo gatiidhaan isin bitate. Kanaaf guutummaa dhagna keessaniin waan inni ittiin galateeffamu hojjedha. Guutummaa dhagna keessaniin waan inni ittiin galateeffamu hojjedhaa jedha. Jalqaba irratti lakkoofsa 18 irratti halalummaa baqadhaa jedha. Lakkoofsa 19 irratti immoo dhagni keessan mana qulqullummaa hafuura qulqulluu isa isin keessa jirudhaa jedha. Manni qulqullummaa dhagni keessaniidha. Dhagni keessan qaamni keenya kun, namummaan keenya kun, yaadii keenya kun, guutummaan jireenya keenyaa kun maalidha? Akka lakkoofsa 19 irratti mana qulqullummaa isa hafuura qulqulluun keessa buufatu ta'uu isaa hin beektan immoo jechaa jira jechuudha. Galanni Waaqayyoo gooftaa macaafa haa ta'u. Jalqaba irratti wanti nuti hubachuu qabnu namummaan keenya kun, yaadii keenya kun, qalbiin keenya, guutummaan qaama keenyaa, sammuun keenyas, keessi keenyas, hafuurri keenyas, foon keenya dabalatee maalidha? Mana qulqullummaa hafuurri Waaqayyoo keessatti argamudha. Maaltu dhagni keenya kun jechuudha? Kana baruun nurra jiraata. Isa booddee maal jedha? Lakkoofsa 20 irratti Waaqayyo gatiidhaan isin bitate. Kanaaf guutummaa dhagna keessanii maal godhaa? Waan Waaqayyo ittiin galateeffamu hojjedhaa jedha. Har'a ergaan isiniif dabarsuu barbaadu guutummaan jireenya keenyaa, qalbii fi yaadii keenya guutummaan isaa kan Waaqayyooti. Waaqayyootu uumee, Waaqayyootu hafuura isaas qulqulluu keessa kaa'e. Kanaaf iyyuu waan ittiin hafuurri qulqulluun ittiin galateeffamu, waan ittiin Waaqayyo ittiin galateeffamu ittiin hojjechuu qabna, ittiin yaaduu qabna, ittiin dubbachuu qabna, ittiin ilaalcha keenya ijaaruu qabna jechuudha. Kanaafiyyuu namummaa keenya isa hafuurri qulqulluun keessa buufatee jiru kanaan wanta gaarii gochuu qabna, wanta hafuurri qulqulluun jaallatu gochuu qabna, waan Waaqayyo ittiin galateeffamu gochuu qabna. Maalimmoo dhiisuu qabna?
sababiin isaa afurii qulqulluun jireenya keenya keessa buufatee jira waan ta'eefi maal ofirraa ittisuu qabna maal diduu qabna isa Galaatiyaa 5 boqonnaa Galaatiyaa 5 lakkoofsa 19 irra jirudha jechuudha. Isa waa'ee hojii foonii mul'ataadha jedhee haasoo sana. Innis halalummaa xuraawummaa jireenya gadhiisii waaqayyo olii tolfaman waaqessuu qodicha namatti gochuu diinummaa qoccolloo hinaaffaa dheekkamsuu ofittummaa yaadaan gargar ba'uu albaadhummaa weennoo machii wanta kana fakkaatus dhiisuu qabna jechuudha. Afurri qulqulluun nu keessa jiru kuni hinaaffaa hin jaallatu, jibba hin jaallatu, weennoo hin jaallatu, albaadhummaa hin jaallatu, halalummaa hin jaallatu, jibba hin jaallatu, qoricha namatti gochuu hin jaallatu, waaqa tolfamaa waaqessuu hin jaallatu, jireenya gadhiisitti jiraachuu hin jaallatu yoo ta'u, afurri qulqulluu isaa nu keessa buufatee jiru. Kanaaf jireenya keenya waaqayyoo faayyinu, sammuu keenya waaqayyoo faayyinu isin hin jedhu ulfaadha. Namoonni viidiyichaa argan waan na jeeqaniif barnoota dhiiseen manatti deebi'ee jetti shamarreen magaalaa Naqamteetti guddifamte keessaa tokko BBC afaan Oromootiif interviyuu laata irratti magaalaa Naqamteetti maaltu ta'e magaalaa Naqamtee keessatti wanti ta'e baay'ee wanta suukaneessaa wanta sammuu namaatii oolidha. Wanta baay'ee nama gaddisiisa jechuudha. Wanti magaalaa Naqamtee keessatti ijoolleewwan dargaggoota isaan kanaan raawwatame jechuudha. Mee maaltu maal ta'e? Magaalaa Naqamtee mana barumsaa tokkotti barattu kutaa 7ffaatti umriin ishee reefu ganna 15 guutti yakki gudeeddi viidiyoodhaan deeggarame shamarree lama wal cinaa irratti raawwate keessaa tokko isheedha. Biisiin yakki kun yoom akka raawwatamee fi dhiibbaa eegasii shamarree kanaa fi maatii ishee irra ga'e irratti ishee fi maatii ishee irraa dhiyyaafate jira. Nageenya miidhamtuu kanaaf jecha maqaa fi iddoowwan muraasni eenyummaa isaanii ibsuu danda'an jijjiiramaniiru. Barattuun kun ganna 18 kan hin goone waan ta'eefis gaaffii fi deebii kanaaf BBC'n eeyyamaa maatii ishee sagaleedhaan fudhatteetti kan oduu kana qindeesse jechuudha. Yakkichi akka inni raawwate maqaan ishee Bilisee jedhama. Maqaan kun kan jijjiiramedha jechuudha. Maatii isheetiifis intala quxisuudha. Magaalaa Naqamtee keessatti maatii ishee hojii xixiqqaa hojjetanii dhamaatiidhaanii ishee fi hangafoota ishee guddisan. Isheen erga ganna 14 fixxee ganna 15 jalqabde reefuu ji'a muraasa. Barnoota isheen kutaa 6ffaa xumurtee barnoota kutaa 17ffaa kuma eegalee torbee osoo hin guutin ture yakki miidhamaa qaamaa fi xiinsammuu ishee irraan gahee kuni kan ishee mudatedha. Barnoonni reefuma eegale hiriyaakoo tanaa kan wal cinaatti gudeedaman wajjin osoo gara daree deemaa jirru ani dhaabbadhee mucaa tokko dubbisaa ture. Warri amma yakka nurratti raawwatan kun nu ilaalaa turan jechuun haala guyyaa sanaa himti. Gaafan isaan dubbisee deebi'aa jiru ijoolleen kun lamaanii dhufanii asiin deebinee deemna jedhanii gara laga indaastirii jedhamu akka deemnu gaafatan ani nan dide. Isheen hiriyaan koo sun immoo rakkoo hin qabu haa deemnu jennaan walumaan kaanii deemne jechuun himti. Imala keessaa dhiironni lamaanii fi shamarran lamaan kun bosona keessa akka gahaniin kan himtu Biliseen daandiin kun gara safara keessaniitti isin baasa jennaanumaa waliin deemne jetti. Lafa bosonaa sana geenye jennaan osoo inni tokko isa tokkoon bosonatti haa seennu jedhan waan isaa akka mudii wayiiti ani hin godhu jedhee dide. Achi harkisanii bosonatti nu gorsiisan jetti. Ijoolleen loon tiksan viidiyoo hedduu waraaban yeroo dargaggoonni lamaan Bilisee fi hiriyaa ishee kana dirqamsiisanii gara bosonaatti harkisanii seenanii ijoolleen loon tiksaniif safarichuma ta'an baay'inni isaanii gara 15 ta'u achi jiraachuus himti. Ijoolleen achi keessa turan kun baala wayii afaanii silkii isaanii baafatanii taa'aa malee jedhan warri nu fuudhanii deemanii fi ijoolleen loon tiksan waan wal beeku ijoollee safara tokkos jetti. Ijoolleen bosona keessa turanii kunneen hundi viidiyoo
isaan waraabaa turuu kan himtu biliseen dhumarratti filannoo lama akka isaaniif kennan dubbatti. Quunnamtii isaa raawwatanii nagaan galuu yookaan hiriiramtanii qullaa keessan galuu wayya jedhanii filannoo lama nuuf kennan. Tokko ulee baatee kan jiru lamaan keenyarrayyuu humnaan surree nurraa baasee jetti. Ergasii bakka ijoolleen hedduun viidiyoo waraabanitti yakki gudeeddii kun ishee fi hiriyaa ishee sana waliin wal cinaatti irratti akka raawwatamu himti. Ijoollee yakki kana isaan irratti raawwatee ijoollee baay'ajiyoofan akka ta'anii fi safarattis kan wal beekan akka ta'e dubbatti bilisee. Gudeeddiin kun gareedhaan dargaggoonni bakkicha turan itti wal furanii kan raawwatame osoo hin taane dargaggootuma lamaan jalqaba isaan fuudhanii deeman qofaan akka irratti raawwatame simti. Gochi kun raawwatame viidiyoowwan hedduun erga qullaa isaanii waraabame boodas uffata isaanii deebisanii fi akka galan ajajamus dubbatti. Viidiyoo nama hedduutu waraabaa ture. Viidiyoo garaagaraa gara 15 jedhu. Ani hin argine garuu nama eenyummaa isaa dhoksitu feesbuukii irratti gadhiise. Sana booda qaama nageenyaatti beeksifnee jetti. Yakki kun akka lakkoofsi Itoophiyaan koreesi torba bara 2017 kan raawwatame ta'ullee viidiyichi dhiyeenya miidiyaa hawaasummaa irratti gadhiifamuu isaatiin reefu ijoo dubbii ta'e. Yakki kun namoota yakki kun yeroo isaan irratti raawwatamu dhaabbatanii viidiyoo waraabaa turan keessaa tokko wiixata darbee kana qaama nageenyaatiin to'achiisus dubbatti bilisee. Baroota keessaa yeroo yeroon adeemu wanta suukkanneessaa fi wanti ciikkasisan arguunis dhaga'uunis baay'ee namatti ulfaatu raawwata akka adeemu beekamaadha. Egaa inni kun immoo dhaga'uun isaayyuu baay'ee nama jibbisiisa jechuudha. Egaa dhaloota kanaaf waaqayyo hubannaaf ogummaa baay'isuun jedhaan gama kooti. Gocha gaddisiisaa gocha nama jibbisiisu tokko egaa argineerra Wallaggaa lixa keessa jechuudha. Gochi kun egaa dubartoota kanarratti raawwatame wanta nama gaddisiisuudha. Viidiyoon isaa jira garuu akka ilaaltanii barbaadu. Kanaafuu maal gochuu qabdu seetani amma oromiffa koof ifa manaa godhaa amma hin danda'e garuu oromiffaan viidiyoo kana hojjechuu wanta hin barbaadeef. Ijoolleen kun seera irratti dhiyaatanii tarkaanfii guddaa irratti fudhatamee garuu arguu qabna. Isinii galee miti? Kun barumsa ta'uu qaba. Wanta akkasii kana booddee ila deebi'ee akka hin raawwatamne mirkaneessuu qabna malee viidiyoo kana amma ilaalanii namootni gara biraa wanta kana hojjedhee rakkoo hin qabu jechuu hin qabani beektaa? Ifama oromiffa koof ammas wanta kana hojjetnee rakkoon wanta tokko nutti dhufu jedhanii yaaduun qabanii tarkaanfii guddaa isaanirratti fudhachuu qabdu. Ammas poolisiin oromiyaa adaraa jennee sagalee keenya kaasnee isinitti himna jechuudha. Wanta kana garuu gootanii nuti agarsiisuu qabdu tarkaanfii guddaa isaanirratti fudhadha. Barumsa gochuu qabdu barumsa namni barumsa fudhachuu qabda wanta kanarratti. Dargaggeessi tokkoo fi dargaggeettiin tokko yoo wal jaallatan wal fuudhuuf immoo haalli yoom jechuu fi saal quunnamtii yoo goone rakkoo maalii qaba? Egaa gaa'illi qulqulluudha. Hariiroon dhiiraaf dubartii gidduu jirus qulqulluudha. Namni akkuma beeladaa akkuma horii calluma jedhee dhiiraaf dubartiin hariiroo uumuu hin danda'an. Waaqayyoo bifa isaatiin nu uume qulqulleessee nu uume. Kanaafuu qaamni keenya akka qulqullaa'u barbaada. Paawuloos kana sirriitti irra deddeebi'ee dubbata. Gaa'ilaan ala saal quunnamtiin godhamu hundumtuu ejja. Gaaffii tokko malee. Waan wal jaallatteefis waan wal jibbiteefis miti. Yerootiif koo nama hundumtuu nan jaalladheedha natti bareeddeedha akkas taateedha dhaqee nama sanaa wajjin ciisa. Rakkoo maalii qabaa? Rakkoo guddaa qaba. Ejja. Ejji immoo cubbuudha. Cubbuun immoo du'a fida. Cubbuun immoo fuula Waaqayyoo duraa nu fageessa. Kanaaf dargaggoonni na dhaggeeffataa jiran hundi isaanii sirriitti akka hubatan kan hin barbaadu hariiroon dhiiraaf dubartii yookiin sexual relationship. Dhiiraaf dubartii gidduutti fuudhaan ala gaggeeffamu. Walaa jaallatanis wal jaallachuu sadiisan. Ejja. Nam hundumtuu immoo ejjarraa of eeguu qaba yookiin seebaruurraa of eeguu qaba. Sagalee Waaqayyoo yeroo dubbatu Ibroota boqonnaa 13:4 irratti akkas jedha. Gaa'illi hundumaa biratti ulfina qabeessa haa ta'u. Ciisichi gaa'elaas hin xureeffamin. Waaqayyoo irraa halalee fi ejjituutti fardu jira jedha.
ka sagale waaqayyo baay'ee nama sodaachisa dhugaa dubbachuudhaaf gaa'illee qulqulluu haa ta'uu jedha. Kun ulfina qabeessadha waan ta'eef fuula waaqayyo duratti qulqulluu haa ta'uu jedha. Garuu wanti nuti dagachuu hin qabne dargaggoonnis warreen fuudha hin jirru warreen fuunis jechuudha. Halalee fi ejjituutti akka fararamuuf jiru sagalee waaqayyoon dubbataa jira. Kanaaf warri hiriyaa sadarkaa hiriyummaa keessa jirtan warri wal fuudhuuf jettanii warri adeemsa gara gaalaatti adeemaa jirtanii normaalii gootanii just saalquun namtii gochuun normaalii akka ta'etti amala wal barruu keessaa wanta dhufu waan ta'eef halalee fi ejjituunii itti fararamuudhaaf jira sagalee waaqayyoo kanaaf. Sodaachuun nuuf ta'a jechuudha. Sagalee waaqayyoo abboommii waaqayyoo kana kabajuun nuuf ta'a jechuudha. Akka warra waamamanitti akka warra lamaffaa dhalatetti jiraachuutu nuuf ta'a jechuudha. Waaqayyoon sodaachuun nurra jiraata. Hundi haadha kee jannata galta kanaa booddee. Isa dhugaa. Kanaa booddee amantii kiristaanaa hordofaa yesuusitti amanaa jireenya bara baraa dhaalaa jennee siniin kadhannu kanaa booddee. Dullaa baannee siin faana fiigna siniin yesuusitti baqattu yeroo sana. Siin kadhanneem diddaniim garraammii fakkaanne gowwaa fakkaanne diddaniim karaa meeqa sanitti yaaneem diddaniim diddani dullaadhaan gara jannataatti siin oofnaa jechuudha kanaa booddee chaawu. Otoo akkas ta'e gaarii ta'e dhugaatu akkas ta'e gaarii ta'e bara tokko lubni bal'aansa harkaa akkas godhanii jiru jedhama. Wangeelaa lallabuu ba'aniitu konfiraansiidhaaf waamanii baadiyyaa keessatti deemaa jiranii. Nama tokko arganiitu qabanii sagalee waaqayyootti dubbatanii naan diree jedhama. Harka tokkotti macaafa qulqulluu baatu harka tokkoon immoo ulee wayii baatu. Egaa sagalee waaqayyoo kana isan sitti himaa jiru ergi diddeeti dullaa kanaan diddamoon hedduu jedhanii reebutu kan jedhamu. Kana yaadachiise viidiyoo namaa jechuudha. Wantichi tokkos ta'e gaarii ture garuu akka sagalee waaqayyootti finaamusa kiristaanaatiinis nuun eeyyamu jechuudha. Waaqayyoo nama hundumaa hin jaallata garuu namni hundinuu waaqayyoo hin jaallachuu hin danda'u. Waaqayyoo namni hundinuu gara dhugaa kanatti akka dhufu barbaada. Namni baay'een garuu gara dhugaa kanatti dhufu hin barbaadu jechuudha. Waaqayyoo firii wiilii wanta jedhamu sammuu keenya yaadnee akka nuti murteessinu sammuu nuuf kenneera jechuudha. Waaqayyoo warra jaallate gara isaatti waamuunsaa hin hafu. Nuti garuu wangi lallabuu keenya dhiisnu jechuudha. Viidiyoon obboleessa kana garuu baay'ee nama kolfisiisaa. Hinaaffaa inni qabus gaariidha jechuudha. Garuu hin ta'u malee. Gaattamanyiin jaarchii kun macheen fitsaamee hin qabu gaattamanyiin wayii isinitti hima lippi jedhaati dhaggeeffadha. Uudii darbee jaarchii dhaqee hundumti keenya masaxamneetu masallaa turre amma wassaname. Fuunduraa sagalee wayii gurra nu galte. Ringitooni dhama namatu dawwalee xirriinsa maal jedha? Disababa hara kiiloo jedha. Chaarchii dhaheenee keetaa haaraa kiiloo miti barnati dhufte. Dimtsi yoo qannasu wallaalte yoo qayyaruudhuma wallaalte ringitoonii keeti maaliif fuundu dhaqxe quccimaa jettaa filla akka galgaa'ee quccu jettaa fuundurma dhaqxe filla fiitii moo akkuma keenyallee duuban teessu dhiisaa jarana mabraqii nu rukkuchiistu chaarchiitti mismaara nutti roobsistu dhiiraafu yookiin ringitoonii qannas yookiin duubata inni naqin immoo yoo ta'u baate immoo bakka handa'u. Jirtu haraa kiiloo miti adda sababaaf miti waldaa keessadha jedhee dhuguma waldaa keessatti namoota al tokko tokko mudataa jechuudha kilaaskaalii sirbaa namoonni bantanii jechuudha. Waldaa keessaa haraa kiiloo miti kan isin dhuftan dhuguma adda sababaaf miti kan isin dhuftan waldaadha waan ta'eef dhuguma eeggannootu godhame gaariidha. Namoonni tariiti namoonni namanii waldaa dhufuu danda'u garuu isaan umtuu saayilantii godhanii yoo nama naasisu dhaabbatan lafa yaadii namaa siluma yoo jiru. Akka hin geessinee fi eeggannoo yoo taasifame gaariidha jechuudhaafidha. Jalaame paaspoortii otoo hin kutiin xiyyaara otoo hin yaabiin lafuma deemtee Ameerikaa jechuudha. Ela lafuma deemtan ela lafuma dola ela lafuma deemtan akkamitti yoote akkuma asii baate mana keessa galu lafuma deemtee Ameerikaa jeeta achitti makiina yaabbatte. Ameen mana argi waaqayyoo. Ela Eeno kanaaf hin jenne akka jibbite beeka. Akka jibbite beeka. Lafuma deemtee Ameerikaa deemtaa ittiin jedhe. Lafuma deemtee manuma keetii baataa lafuma deemtaa isa booddee eessatti baataa daayireektii Ameerikaatti baataa jechuudha. Raajiin bara kana dubbatamu kanaa gadi miti baay'ee.
dugaan bercura, rajin berangan dugaan sama juru, kanan mereka nisan dugaan. Namun ini mau silma yuya disayat sejuru, suspense stage rawan dewi, aziz injuru, aziz injuru, gahuan toko lagi, ya untuk cengkal lebih foto rawan dewi, iu tika, furi tika, samu alat aja juru. Karena ini, namun ini malah malah gud, ada bahas tu juru. Lepas mau dia minta tinjat, amian jat. Paspor ti lesin berbaju su. Aeroplani ya berculet, tiara ya berculet lesin berbaju su enan. Kisah itu iya cula. Jika rajin berakan akses, kan ak malah cula jere. Ada apa pun ada gifan, nuhau pun ni wakiyu durmau. Baizu wakiyu akai beroni bokon nang kudalamat kudasadius dubatu. Afur jereni kenya jalkaba yu cava mijer. Wanu tu jiran ucapa macam, jadinya kenyang kan tu murusi gofta kenyang raya cula, karena video jadinya kenyang already program tera wanta ucapa macam orang wanta efi, kasagali awak itu tajiranu, awak itu tamanu, Kristiana, Thane, kasagali awak itu taridim, awak itu, yudubatis yudubacu rabatisi, wanta nu fiare menurut saya yu rawat cunzainafu wanta.